Alhamdulillahi faarfamteeti yoomuu, gooftaa fayyaa gaarii makluuqa tarjoomu. Dhumarratti mee waanaaf yaadadhaa namuu, galanni rabbii kun nutti waan beekamu. Yaa namni fayyaa qabdu, wantan si dhaamu, dhaqii ilaali mee bakka namni itti yaalamu, hospitaala gurguddaa mee ziyaaraa namu ilaali waan Kamaal. Harakaata godhe. Ana rakaata. Harakaata godhe. Mootummaa original waliin hin goone, mootummoota forjii akka keessatti haasaa godhaa malee. Ayyu, mootummaa borkiitii hin jiru illa. Ani mootummaa original hin tuqu. Akka Kamaalii ishee Kamaalii godhatu giddiin. Gaantota kiyyaalaale. Giddiin maaliif ani kantiibaan Dubaay king jedhee na waamuun anaa fi hiikaa hedduu qaba. Deeggartoota kiyya hin gammachiisa. Gittuun afaan keetii haa ba'u naan jedhee arraba qabee afaanii na baase. Sheekana waa. Maal jedhu? Qoy qoy. Kamuu jedhii waamii hamma bira galtu. Maal bannaa ta'e naasfararra. Wallahi Kamaal jedhee sheekama maal godhan, sheekummaa maal rabbi namaa kenna, rabbi namarraa Yeroo fudhata. jalqabaatu sheekamu naan wallahi. Wallahi billahi sheekamu jedha. Lama masale. An dhugama dubbatuuf jecha waan Kamaaliin qaamaan wal bira jirruuf miti, inni illee ni beeka. An uummanni Oromoo illee kana ragaa naa baa beekta. Xabiyaa kiyyarraa qalbii namaa cabsuu hin jaaladhu. Wallahi of jajuufi miti, mana rabbii bira jirra. Qalbii namaa cabsuu hin jaaladhu, mooraalii namaa cabsuu hin jaaladhu. Nama yoo dogongorellee yoo tolchellee suutuma jettee karaa nagaatii fi karaa bifa tasgabbaahaadhaan malee, sibiila dabe tokko yoo qabdee micciirte hin jallista malee hin qajeelchitu. Suuta malaan ho'isaa tuttumaa maal maal jedha qajeelchitee sirreessuu dandeessa. An isa bira jiraadhee fi illee miti, isa bira jiraadhu dhabee fi illee miti. Isallee ta'e nama bira illee ta'e, an qalbii ilma namaa hin cabsu. Nama kamiyyuu maaliif, anuu akka Nasriititti ilma namaati waan ta'eef zambii hedduu qaba. Ka boru rabbi irraa na gaafatu. Maasiyaa hedduu qaba dhuunfaa kiyyatti. Namni ufii kiyyaayyuu diliin tiyya maal na gooti, rabbiin biratti ani ilaalcha akkamii qaba, miizaana akkamii qaba jedhee ufuu hin beeyne kun namaan badii qabda jedhee namatti murteessuu hin danda'u. Ilma namaatiin badaa jechuu hin danda'u. Anuu rabbi biratti nama akkamii akka ta'e, miizaanni kiyya miizaana akkamii akka ta'e, badiin tiyya hagam akka baay'atu, boru rabbi maal akka na godhu waan hin beekneef jecha. Kanaaf King Kamaal, warri biyya kanaa areerii faati isin taqabbaltan taanaan nutti baarrakne bishaan itti facaafne. Baay'ee fudhattee barbara biyya. Warra baay'isawee jedhan. ወሬ ባይዘዌ ፍረቱልኝ። የመካ king ቢሆንም እኔ ደግሞ እኔና ሎዴ የጅዳ king ነን። እንደዚህ ተከባብረን መካ king ነን አይዛ። መካ king ነን። Never king. Kingin only one. ላ ላ Waan aangoo isinii hira malee kingin bira. Ee, haa ta'u, gama aangoo isinii kenna malee kingin Oromoo. Booda booda kingummaa kan kee King መካ waan goonu dhiisi. Affeeraanis bira deemne. Bal isinii ustaadota tun mirkaneesse, sheekottiin ishee Abdulsalaam, shee Anawar, shee Ustaanaat Haram Al-Aminiin keessatti Si mallatteessa. ittiin buunu jedhan. Waa'ee kingummaa ittiin Isin qoy si gorsi. Ana kanaan galle, qoy, warra TikTokiitiin na aarsaa jira. Isin namni king jedhee TikTokii fi irra yoo barreeffate maaltu isin ga'e? Naa fudhatu, giddiin fudhachiisa, naaf dhiisi. Lafarra dhufee isin bulchaan jiru. Mana keessan dhufee isin bulchaan jiru. Barreeffamaan qoyaa fixadhu kaa. Barreeffamaan TikTokii ofii irra dhufee namni waan fedhe barreeffatu mirga hin qabu. Namni kuni mana keessanii dhufee isin bulcha isiniin hin jenne, gibira kafalaa isiniin hin jenne. TikTokii ofii irra barreeffate. Barreeffatu. Waan jedhani. Kingin hin jedhe laphee dhaadhee gabbee. Waan jedhan warra Amaaraa kanatu minyootinna antina አይከለከልም jedhanii beektaa. Namni hawwuu qaba rabbi. Minyootii miti. Laa, minyootii miti, kun hojiin kingini. Dalayneetti kun. Har'a itti taane. Marsaa 17 lola hojjetanneeti harkana. King maaliiti? King maaliiti? Ijoollee interview. Tunni intala taatee sanii. Ijoollee interview godhee. Doktor Aboo, rabbi jedhi, maal inni gobama xiqqoo tanaan kan nu shawwaddan? Koofiyyaa maalitti godhame? An amma kofiyyaan maal goote siin jedha. Laasuma jedha, dhageeffataara jedhu. Kanaaf mee Doktor Aslii kiyya, wallahi insha Allah, wallahi wallahi ni danda'a. Kaaliqu samaawaati wal ardi, bismillaahi, ni danda'a rabbiin. Oolee osoo hin bulin Kanaada rabbi si haa geessu. Kanaada. Maaliif yoo jette, Kanaadaa tana yoo deeman, insha Allah, fiizaa Makkaa ittiin seentu bichaa miti, fiizaa aalam duniyaa argatta. Barbeeyta Ameerikaallee Kanaadaallee tokkoma biyyi guddatan, Awustiraaliyaallee deemte, inni qalbiin isaallee Kanaadaa kana jaallata. Maaliif rakkoon tuni wallaahi nama sakaalti? Keessattuu biyyi baqaa, biyyi baqaa gara na socho'uu hin dandeettu, gara na socho'uu hin dandeessu. Haga tokko biyyootuma akka nu jirru kana wayyaa jechuudha. Alaikum salaam wa rahmatullah. Kanaaf abboo, Rabbiin ni danda'a. Wallaahi barakaa ji'a kanaatiin, barakaa ji'a kanaatiin, bakka kabajamtu harama Rabbii bira teenne, wallaahi du'aa isii kadhata. Abboo, Rabbiin osoo oolee hin bulin, wallaahi halkan 27 tana Rabbi ni danda'a. Si'ii fi ilmoo kee waliin, haadha manaa kee waliin, wallaahi Rabbiin yeroo gabaabdu biyya baqaa kana keessaa Rabbi si haa baasu. Isaa fi hordoftoota fakkaattota isallee Kaayiroo. Ee wallaahi. Isallee. Mubaarak Musammallee. Mubaarak Musammallee jaala. Wallaahi al-aziim. Jaala kabaale qabsoo. Reedii Aadam. Reedii Aadam. Rammee Malkaa. Maakii Oro. Wallaahi abboo. Hundi keessa. Wallaahi ijoollee biyya baqaa jirtan. Abboo, yaa Rabbii kiyya si kadhadhe, yaa Rahmaan. Wallaahi harama jala taa'ee isinii kadhadhe. Rabbiin biyya baqaa san keessaa isin haa baasu. Wallaahi aga tokko bir Hundi keessa. osoo biyyuma Arabaa, biyyuma akka Dubaay, Qaatarii kana iyyuu jiraate. Ee, waan waan tokko tokko maaliif haguma amma nu amma baanee biyya biraa viizaa biyya biraa bitattee deemtee deemtee kana socho'uu dandeenya. Wallahi sheriyaadin itti haasa'ee koottaa jennaan magaalaa biraa seenuu hin dandeenye. Bakka Wallaahi san malee. yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati hin Yaa Rabbi dandeetta. dandeetta. Wallaahi obboleewwan teenya biyya Kanaadaa, baqaa jiran. Awurooppaa, Ameerikaa, bakka isin yaaddan, bakka yaadni keessan jiru, bakka abdiin keessan jiru, bakka niyyaan keessan jiru, Rabbi isin haa geessu. Amiin yaa Rabbi. Achumaa isin baasee dhuftanii asitti Rabbi nu agarsiisa. Wallaahi amiin. Nasrii achiituu, ka baayizaweetuu, ka biyyatu namoota hedduu wal agarre. Sheeka viidiyoo na waraabina warra jiru baay'ata malee namni ani hin argin hin jiru jedhee yaada warra dhufe keessa. Laakiin bakkuma isin niyyattan, feetu Kanaadaa, feetu maali, feetu jinni beetu, achumaa Rabbi isin haa baasee hurriyyaa isin haa kennu. Amiin. Obboleeyyan keenya ka daran dinqisiifannu kanaan hangafee hunda keessa ka beeynus kan beeynellee, Rabbi daddaffitti biyya dimokiraasii biyya garaa keessanii isin haa jedhan. Achumatti Abbo, barakaa fi wallaahi gammachuu biyyi ta'a. biyyi Soomni baqaa isin haa jaalatu. biyyi baqaa sun isiniin hin maltu, wallaahi alaaziim. Isinii dhiiga kenna, wallaahi asli giiftii homaatu hin barbaachisu, wallaahi, wallaahi giiftii homaatu hin barbaachisu. Habibi, isinii dhiiga kennaatii miti, wallaahi diina kennaaf hin hawwinu jireenya biyya baqaa. Abboo, Rabbi ni danda'a. Il abboo, ijoollee Kaayiroo, Rabbi isin milkeesse, nullee nu haa milkeessu. Yeroo gabaabduu keessatti du'aa'ii teenya tana malkata, du'aa'ii teenya tun awwaatamuu Rabbi nu haa agarsiisu. Obboleewwan kiyya ilmaan Oromoo ka biroollee, ka biyya baqaa keessa jirtan hunda keessan, Rabbi isin haa milkeessu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Wallaahi akka Oromootiin warra biyya baqaa jirtan guutu harama Rabbii jala taa'ee isinii kadhadha. Ammaaf galatooma. Obboleewwan kiyya ka Dubaay illee warri yaada natti dhiyeeffattan, yaa Rabbi na dandeessa. Gurbaa tokko, Kiyaar Bashiir tokko hin beeytanii? Abboo, Rabbi gurbaa sanitti nu haa fuudhu. Wallaahi alazim, amma iqaamaa qaba, manjaa fi qaadii qaba, sayyaaraa dhuunfaa isaa qaba, jaartii fi daa'ima bicha ta'u. Hajji illee dur geeffate, hajji illee dur asi geeffatee jira, asi geeffatee jira. Furdatee garuu. Bayyanateera waan jedhu. Furdatee garuu. Akka warra Dubaay kana borciin qabu malee, warra Suudii borciin qabu malee, bareeduma jira. Egaa achitti beekaa. Ijaasaa kanatu argaa borcii furdina argate. Illee saahiba kiyya tokko ka akkaan jaaladhuuf kabaju, Sulxaan nama jedhamutu jira. Nama amrii hunda irratti dhiyeeffadhee dhufe. Jireenya kiyya waa hunda dalagaa hundatti dhiifadhee dhufe. Daqiiqaa takka mee isaa du'aa inaa kadhadhaa fi irraa baya. Kaani anuma. Fi gandi jedhu bakka guddoodha. Bakka du'aa illee gadi hin deeffamne jirra. Takkitti du'aa itti naa dabaltanii, haadha obsinaanillee haadha daa'imaa na jalaa taate. Ani hawwiin kiyya guddaan nama, ani hawwiin kiyya guddaan hawwii waliin kaabaa kana bira dhufuu ture. Ammoo gaafa Rabbi jedhe malee hin ta'u. Haadha daa'imaatii, daa'imni immoo xiqqaadha. Sabiyyiidha, ijoollee qabatanii biyya biraatiin deemuuf namaa mijatuu miti. Ammoo gaafa daa'imni kun nu jabaate, akka anaaf isiillee waliin Rabbi nu fidu du'aa nu godha. Sochoona. Akkasii obboleessa keenya kaati jette kanallee hangafee cufa keessan, obboleeyyan keenya kaasatan, nama ollaa akka inni as dhufu ka gargaare, haadha manaa isallee, nama inni mana itti dhiifatee amma maqaa dha'e kana hunda Rabbi yaadaa muraada keessan haa guutu. Yaadaa muraada yoo jennu waan namatti illee himuun hin malletu garaa namaa keessa jira. Ol baasanii waan hin dubbanne jechuudha. Walumaa galatti du'aayin isin gabaabduni waan isin yaaddan yaadaa muraada keessan Rabbi isin haa guutedha. Obboleettii teenna haadha manaa Nasrillee haadha Obsinaal mucaa isii waliin insha Allah waggaa kanatti mucaan ni jajjabaata. Waggaa kana akka Rabbi isin fidu, Rabbi isin haa fidu hunda keessan. Nasri Aslii jaala kiyya Sheerriyaad eenyu eenyu jedhee maqaa keessan isin waamuu hin danda'u. Warri onlaayinii kanarratti wal beeynullee, kan wal hin beeynillee, kan muslimummaa oromummaa walitti nu qabdu hunda, Rabbiin akkuma gurbaa mataa kootoo kana walitti nu fide, wallaahi hin danda'a. Nama na jibbullee kana jaalatullee wal argine gammachuun akka an barana gammadee hin jiru. Wallaahi, subhaana wa ta'ala, odoo an biyya kana jiru, odoo Rabbi as na kaayaan haala kanaan haala gammachuu kanaan jiru, gaafa an dulloomee dhufee isinii kaaffee isinii bituu hin dandeenye hin dhufina. Odoo humni kiyya kun jiru, odoo argitanii, odoo poweriin aangoo kiyyaa kun jiru, saamadha koottaa. Rabbi isin haa fidu, Rabbi yaadaa muraada isin haa guutu. Tokko tokko keessaniin waan ani isiniin kadhatinillee, waan keessa keessanitti Rabbi beeku, Rabbi hajaa keessa walitti isin haa qabu, isin haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وصلى الله على نبينا محمد። በመጨረሻ አንዳንድ አማርኛ ተናጋሪ ወንድም እህቶቼ ዱዓ አድርጉልን ስትሉን ነበር። ለእናንተ ዱዓ ሳናደርግ ከወጣን ቅር ስለምልን ኢንሻአላህ አላህ ያሰባችሁትን ነገር ያሳካላችሁ። ሀገራችንን አላህ ሰላም ያርግልን፣ ፍቅር፣ ሰላም፣ አንድነት ያምጣልን። የሞቱትን አላህ ይርሐማችሁ፣ የታመሙትን አላህ አፊያቸውን ይመልስላችሁ። ያሰባችሁትን በሙሉ በውስጣችሁም የደበቃችሁትን የተናገራችሁትን ሁሉንም ነገር አላህ ያሳካላችሁ። اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار። Asumaan obboleewwan kiyya, kana dura live takkaa hin seenne, TikTok illee, viidiyoo Facebook illee, suuraallee aga umraa xumuradhe maxxansee, namni tasa jechaanillee isin mufachiise, gochaanillee isin mufachiise, zanni xiqqoollee narraa qabdan, bakka kanatti akka Rabbiin badii tiyya narraa dhiqu, waan ija kiyyaan dalage, waan harka kiyyaan dalage, waan afaan kiyyaan dalage, namni an tasa jechaan isin mufachiise, gochaan isin mufachiise illee yoo jiraatte, Rabbiif jecha afoytu naa jedhaa, akka Rabbi asitti na qulqulleessee badii tiyya narraa dhiisu. Maaliif namni nama zollome, namni jechaan nama tuqe, namni tasa arra darbe, ammalee bakka kana adeemuun hin taatu. As dhufanii badii kaan dhiqatanii kaan dhiisuun hin ta'u. Maaliif waan nama zollomte abbammaan sun haga sii dhiisutti malee Rabbi sii dhiisuu hin danda'u. Dura abbatu namaa dhiisa jecha. Kanaaf anuu naman tuquu, garuu namni isin tuqee tasa isin mufachiisee yoo jiraate, warra na hordofaa jirtan nama kumaaf wayi kana keessa, wallaahi onnema qulqulluu irraa afoynaa lillaahi naa jedha. Ani nama namiitan, nama natti dogongortan kamiyyuu afoynaa lillaahi, ani Rabbiif jecha isinii dhiisee jira. Galatoomaa, ulfaadha. الحمد لله faarfamteeti yoomuu gooftaa fayyaa gaarii makluuqa tarjoomu. Dhumarratti mee waanaaf yaadadhaa namuu, galanni Rabbii kun nutti waan beekamu. Yaa namni fayyaa qabdu, wantan si hidhaamu, dhaqii ilaali mee bakka namni itti yaalamu, hospitaala gurguddaa mee ziyaaranamu ilaali waan.